Gizee siin gadi buutu achumaan kan makiinaatti seene Xilaayee. Kanaan booda Haceen maal godhaa ture kan jedhus kan waliin ilaallu ta'a. Wanta kana irratti namoonni baay'inaan yaada jaraa irratti kennaa turan. Wareegama Haacaaluu keessatti aarsaan Laamroot Kamaal maali jedhu? Waan kana irratti namoota qofa osoo hin ta'in abbootiin aangoo gurguddaan illee waan kanaaf deebii kennaa turan. Ajjeechaa artist Haacaaluu irratti kan hirmaatan inni tokkoffaa Xilaayee Waamiidha kan jedhamu kan itti dhukaase. Xilaayee Wabiidha kan jedhu viidiyoochi maal fakkaata kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Waan kanaaf warri Hacee garuu hin dandeenye ture. Dubbachuudhaafis hin dandeenye. Ijoollee dubaraa garuu yeroo kana keessatti danda'an jiru, dhugaa Rabbi. Abbaa manaa laman qaba. Lamaan isaaniiyyuu baay'een isaan jaalladha. Eenyu jechuun lama siif hima. Kan du'e obbaafatee jedhe Haceen. Akkuma amantiitti illee lama eenyuuf dhiiraaf miti, lama sitti hin jabaatu sumatti illee. Haa ta'u, lama sadii sutuma fuute ijoolluma keenya jennee calluma jechuun iyyannee turre. Baangaariidhaa wajjin gisee isin deemtanii akkas taatanus eenyutu jaallaaluu danda'a? ሰላም ነው? ሰላም። ደህና ነህ? ደህና። እሺ፣ እኔ እዚህ ጋር ችግር አለ፣ ችግር የለም? ችግር የለም። Ta'u dhaallar shigar dhiisi. Rakkinni gurguddaan jira. Dhugaa Rabbicha waliin taasisuu dadhabne, rakkinni gurguddaan jira. ኧረ ምን ያደርጋል፣ መልክና ቁመና እራክሳችሁ ሄደ በባንጋሊ ገላ። Haa ta'u, jarri biyya keessa jiran nu ga'u jennee immoo gara biyyaatti gisee nu deebinu waggaa 20 booda inshaallah jedhaa jirti. Ishii waggaa 20 booda. Waggaa 20 booda. Mucaan kun amma waggaa meeqa taate? Horotaa kan qaldii qaldiidhaa, mucaan kun waggaa meeqa taate? Waggaa 15 ol hin taatu? Waggaa 15 ol hin taatu? Haa ta'u, waggaa 17 yoo jenne, waggaa 17 ida'u 20. Waggaa 37tti namni gisee kana ilmoo sadii afur kan argatu. Moo yoo baan gaarii ta'e malee ijoollee keenya hin barbaaddan. Jechuun rakkina jiru waliin furuu qabna. Addii kana garaa walitti jabaachuun barbaachisaa miti. Yoo qabeenyaas ta'e qabeenya gaggaarii qabna. Nuyi miti, biyyi keenya illee qabeenya gurguddaa qabdi. Fakkeenyaaf. Waan isinitti agarsiisaa hin kolfitan. Waadanaa galaa. Maqaa isaas koomentiidhaan hin barreessitan. Nama yeellaasisaa ijoollee. Na yeella ebbaan ilaalu. Kolfinaa. Waa biraatti hin fudhatinaa, dhagaadha dhagaadha. Waa tokko miti, waa biraa miti. Baasaan. Salaamu alaikum. Achi jira laa. Wanti kun duwwaadhuma akkana ta'e jettu, maali laata sababni isaa? Baasaan. Rabbicha koo gaa'ee. Na yeella ebbaan ilaalu. Qabeenya hosiis qabeenya akka kanaa qaba. Waan gaarii barbaachisu waan barbaachisuuf hin beeku. Maali uummanni qaanii hin beekne kun? Baala gataan jiru laala. Wallaahi han baala gataa jiru. Jechuun waa'ee qabeenyaa keenyaa haasaa turuuti. Nama yoo tiis immoo namoota adda addaa qabna. Yaa. Qabeenyaas namas namooti adda addaa kana qaba. Waan isin deemtanii hin beeku. Ani hin beeku. Bakka yoo balleessinis dhiifama nu godhaatii kan wajjin jiraannu ta'a. Laal, hundumtuu seeraan hafattashamu. Keellaa kana namni tokko darbuu hin qabu laal. አንድ ሰው ካለፈ lubbuu keessa siyaasa lafa. Buusa achirra. Jaaraate. Jaaloo Waldamaaram Walda Gorgis. Jaara gartee. Waannaadha. Warra kulaalitti boombii baatee deemu san. የትውልድ ቦታ ምንጃር ዋና የጥልቁudha. Keessatti fattashama. አንተ warra kun taankii coggaarratti baatee deemu sana gartee. ለምን አፈትሽ? ቆይ ቆይ፣ ተው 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 ተው። Ilma kiyya, nu si fattashnee hin dandeenyu nu isin. Mootti warra xiyyitii baattanii deemtan isin beekna duraanuu. Kana maashinii warra ekistiriinii yookaan immoo raajii kaataniiti fattashamtu malee jechani. Kan isaanii dhimma astraasaawundiidha malee. Kecha maashinii haaraa finna, kottu asaan lafisa. Qaxxaa'ee san baasidha. Dhaqi, sodaatanii jiran si wajjin. Irra. Xiqqishuma qaqqabu. Qaqqabuma shushukkuummaa masaajii. Indoomi yeroo rakkoo qabu keessanii darbaa isin ችግር የለውም። በቃ እንደውም ነፈተሽን። Maal obbo nagarii ፈትሽን። ፈተሹ ሊፈትሽ wal fattash ish. ነፈተሽ dura dura innis Ma dura ati nafattashtu. Ati nafattashu. Maafas fattashaan. Ish. Suuta jedhi. Ish ish. Hiddiidha. Waan namni baatu maatti. Bakka nu sunu. Bakka. Darbe ati. Isin barbaachisa durumaa beeyaa darbe. Of fuulduraafuu nama adda baafadhu. Ishi ishi. Darbaasi tokko hin qabu. Nagaan jiraadhaa. Warra keechan nagaa naa jedhaanii harmee ijoollee hundumaanuu. Dura kottuu na fattashu jedhaa jiraan yeroo ta'a namooti kee. Gurbaa, este Mark. Frenzy. Frenzy come. Mark go there, Mark. Akkamitti hin beeku? We're just gonna decide when we get there. Makiinaa keetti waliin deemartaa? Yeah. Sagalitti deemi. What? Sagal jechuun magriiba dur. Broon eenyu broos yaa abbatu mucaa. Kablaas hin naqa. Haa? Oorota an takkaa du'aatii namaatti nan kolfa jedheen beeku. Rabbi naaf dhiisu malee du'aatiin itti kolfeetu jira. Mucaan kun akka mana barumsaatii eebbifamee dhufeen abbootiin gammadanii sangaa bitanii sangaa qalanii kan nama nyaachisuuf yookaan deggesii gochuuf turan. Mucaan eebbifamee gizee mana ga'u sangaan bitamee mana jiru sun mucaa keenya ajjeesee jira. በጣም ያሳዝናል። ለራሱ ምርቃት የተገዛው በሬ ወቅቶት ሕይወቱ ያለፈው ተመራቂ የቀብር ስነ ስርዓት ተፈጸመ። በቅርቡ ከጎንደር ዩኒቨርሲቲ በ electrical engineering ዘርፍ በታላቅ ስኬት ተመርቆ ለነገው ሕይወቱ ትልቅ ተስፋን ሰንቆ የነበረው ወንድማችን ፍስሐ አስማሞ እጅግ ልብ በሚሰብር አደጋ ከዚህ ዓለም በሞት መለየቱ ብዙዎችን አሳዝኗል። ይህ ተስፋ የተጣለበት ወጣት ከሳምንት በፊት ነበር የምርቃት ካባውን የደረበው። ወላጆቹና ዘመድ አዝማድ የምርቃቱን ደስታ አብረውት ለማሳለፍ ከጎንደር ጋይንት ጎብጎብ ከተማ ወደ ተወለደበት አካባቢ ይዘውት አምርተው ነበር። ነገር ግን በትላንትናው ዕለት ለምርቃቱ ድግስ ተብሎ የተገዛው በሬ በድንገት ወቅቶት ሕይወቱ ሊያልፍ ችሏል። ለአምላክ ምስጋና ይሁን ተብሎ ለደስታ ማክበሪያ የተዘጋጀው በሬ በአሳዛኝ ሁኔታ የቤተሰቡን ተስፋና ደስታ ይዞ ተጓዘ። የዚህ ወጣት ስኬትና ህልም በአጭር የተቀጨበት አሳዛኝ የቀብር ስነ ስርዓት ዛሬ በጋይንት ጎብጎብ ቀራኒዮ መድኃኔ ዓለም ቤተ ክርስቲያን ወዳጅ ዘመዶቹ፣ የክፍል ጓደኞቹና የአካባቢው ማህበረሰብ በተገኙበት ተፈጽሟል። ለመላው ቤተሰቦቹ፣ ለወዳጅ ዘመዶቹ መጽናናትን እመኛለሁ። ነፍስ ይማር። Sangaan gammachuu mucaa kanaatiif bitamee ajjeesee gaafanne immoo du'aa isaatiif yookaan immoo gadda isaatiif qalamee jira jechuus odeeffannoon tokko tokko ni dubbatu. Wanti kun baay'ee nama dhiba. Rabbiin wantoota balaa akkasiirraa Rabbiin waa qabu jenna. Jireenya keenya keessatti waa baay'ee argaa jirra horoota. Arrafamnees hin jiraan. ከብት ንገሯት። አንተ ደደብ ቆሻሻ ቆሻሻ አንቺ ነሽ። ቆሻሻ አንቺ ነሽ። ተከተለሽ ተከተለሽ ሽታ ሞቲን ስትነከር ስትይ ማለት ነው። 48 ቃሪያ 48 ቃሪያ መብቴ መብቴያችን ሀጂም ዶማ መብቴ መብቴ አንቺ ሎምቦጫም የለኝም ቃሪያ። Liveiin keenya gara inni deemaa jirus hin beeknu horoota. ሎሚ እነዚህ ጠርሙሶች ውስጥ አድርጌ ካላወቅ አንድ ሳምንት ማሚ ጋር ጥዬ Okay, sana keessa galchee yoonni hin barree dhiistee deemti maatii sii bira. Maatii sii bira dhiistee deemti yoonni nagar. Okay? አንቺ አይታይም እኮ አይታይም። እስቲ ፈልግ። አይታይ ወይኔ ለአንድ ወር እኔ ጋር ብቻዬን አንድ ወር ሙሉ ብቻዬን ትሽ Yoo si dabbarte maaf hin dhiistu abbaa. Addiidhuma kana wal dabbaraa wajjin jiraachuun hin baantu. Jaartiin shittoo bitatte jaarsa tarkaa dibate egaa dubbiin maal tabe? Yana gaara qotuumaaf gara mi'aan tolu. Namni buujalee nyaatte gara mogoleen tolu. Namni niitiin aarsitu immoo tasuma kuulan tolu. Nuti qabachuu qabna horoota. Namni maal hin taane maal hin ta'u? Yana gaara qotuumaaf gara mi'aan tolu. Namni buujalee nyaatte gara mogoleen tolu. Namni muujaleen nyaattee gara Mogolee hin tolu. Namni mogolee nyaatte gara mogolee hin tolu. Namni niitiin aarsitu immoo tasuma kuulan tolu. Isin kunis qabamuu qabdi. Wallahi isin kunis qabamuu qabdi. Namni niitiin aarsitee gara fuulaan tolu. እሺ Innaan ittillee guba teenyaan barcuma guba baanaan aduutu guba galisa faantu guba yesinqii gaara bachu innoo jira seetanii cinquma argee wayyoo. Urunguun farra aaddii uummoon dhukkuba aaddiiga. Birraa qorritee aaddii. Bona aduu sabaddii ganna dhaamottee aaddii. Urungeetti abbaa warraa dubbiin ganama darbe aariin guyyaarraa cabee. Of iddoon taanee ooltee heraqee ishee quuffatte maatii horii galfate irbaata isaa yaallate qeesii mana cufate dubbii bakkeetti gate wangeela isaa qabate xinnaaf guddaaf kadhate qaalluu mana cufate immoo galgala galtee aaddii seexana sassaabbate maatii gooluudhaaf aaddii qe'ee jeequudhaaf aaddii maaloo yaa galaana koo. Odosha binnaan guutte daamaa birnaan dambaarte mee kottaa diggaa dhanne haadha fardaa gaafanna. Magaala fuunaan dhoofte diimtuu fuunaan daafurte mee kottaa jaarsa gadaa gaafanne hafii jaarsaa gaafanne meegaa. Hawwattuu fi ejjituu kaaneeraa ragaa. Namni muujalee nyaattee gara mogoleen tolu. Namni niitiin aarsitee gara fuudhaan tolu. Akkas akkas jedha qurxummii baasuudhaaf harka keenya gizee bishaanitti galchinu naacha furannee baanis jira. Namoonni kanaan dura Hacee ajjeesanis viidiyoon jaraa qulqulluun gadhiifamaa jira yeroo kana keessatti. Akkuma isin agartanu Laamroot bukkee jirti. Bukkee siirraa qaxxettee gadi baati. Makiinaan sun dhaabbateera natti fakkaata. Laamroot gadi baatee turte. Harka isiitiin immoo waan ta'e haasa'aa jirti. Harka isiitiin. Gizee isiin gadi baatu keessatti achumaan Xilaayin dhufee ol galee jira. Xilaayin dhufee ol galeeti kaa gizee kana keessatti kan dhukaasatti banii gurbaa keenya kana kan galaafate Xilaayidha jedhamees baay'ee ni dubbatama. Haa ta'u malee immoo sana keessattis miti kan jedhamee ololli tokko tokko dubbatamus jira. Garuu dhugaan viidiyoodhaan ba'aa jiru garuu jaruma lamman kanatu yaa akkas godhe. Jarri lamman kun immoo dudubba jaraatiin maal qabu kan jedhu immoo gaaffii guddaa ka'uu qabudha. Jara kanaa miti kan qabamuu qabu. Jara erge bakka jarri jiranuu fi iddoo jarri jiranuu fi eenyu akka ta'an nu beekamuu kan qabu jara malee jarri kun waa tokko miti oolota. Jara kana namatti ergee jira. Akka dhuunfaatti waa irraa qabu jedhee naman. Wareegama Haacaaluu keessatti aarsaan Laamroot Kamaal maali jettanii yaaddu? Nama itti hiixatee itti dhukaasee yookiin qoricha itti kennee qorichaan of wallaalchise. Dhugaa Hacaaluu namni beeku yoo jiraate ishee fi ishee qofa. Guyyaa ajjeefamu sana ana bukkeedhaa ka'ee ba'e. Gaafa Rabbi dhugaa isaa mul'isu tishartiin inni uffate dhiignis hin tuqne hin urannes. Uraas hin qabu? Tishartiin hin uramnes dhiignis hin tuqne tishartiin irraa ba'eetu balbala konkolaataa karaa bukkee karaa diraayivariin taa'u teessoo diraayivariin taa'u karaa bukkee balbala keessatti gadi hooqamee jira. Telefoona lama fayyadamu qafoo. Laamroot dhugaa jiru hunda isaanii beekti. Haa ta'u malee immoo dhukaasa kana kan bane Xilaayidha. Ajjechaa artist Haacaaluu irratti kan hirmaatan inni tokkoffaa Xilaayee Waamidha kan jedhamu kan itti dhukaase. Dhugaan akkamitti akkas dhukatee? Dhugaan hamma yoomiitti akka kana dhukatee? Dhugaan hamma yoomiitti namni harinuu barii kee haasa'u sodaata? Mootummaan yoo ta'e dhugaa isaa ni beeka. Namoonni kana akkas godhanis dhugaa jiru ni beeku. Akkamitti haasa'u sodaatani? Maaliif haasa'u sodaatani? Dudduuba kanaa kan jiru eenyunni kan jedhus namoonni harinuu keessoo jaraatiin beeku. Keessoodhaan namoonni baay'een beeku. Ijoolluma keenyatu ijoollee keenya galaafate malee. Eessaayyuu kan dhufe miti. Abbaa manaa laman qaba. Lamaan isaaniiyyuu baay'een isaan jaalladha. Lamaan isaaniirraa wanta na bite baay'eetu jira. Tokko isaanii filachuu hin danda'u. Garuu wanti natti ulfaate yeroo ammaa kanatti ulfaa'een jira. Ulfa ta'uu koo kanin beeke ji'a 5 erga guutee boodadha. Maaloo Abdi maala naaf wayya? Mucaan garaa koo keessa jiru kunis kan isa kamii ta'uu danda'a? Lamaan isaanii wajjiniyyuu addaa addummaa guyyaa lamaatiin wal qunnamtii saalaa raawwadheen jira. Jetti obboleettiin keenya tokko guyyaa har'aa guys dhaggeeffadhaa waan isheen naa barreessite akkasitti isiniin dubbisa. Abbaa manaa laman qaba Abdi amma ulfaa'eera. Lamaan isaanii wajjin adda addummaa guyyaa lamaan wal qunnamtii saalaa raawwadheera. Ulfa ta'uu koo ji'a 5 boodan bare. Abdi maaloo ulfi kun kan isa kamiiti jettee yaadda? Garuu jarri kun lamaaniyyuu akka waan ani tokko isaanii wajjin qofa jiruutti beeku. Ani immoo lamaan isaaniiyyuu baay'een jaalladha. Maal anaaf wayya? Keessumaa immoo yaa Abdii, waa'ee ulfichaa naaf deebisi. Kan eenyuu ta'uu isaa adaraa jetti. Mucaan kun egaa kan eenyuu ta'uu isaa Waaqatu beeka. An beekuu hin danda'u dhugaa dubbachuuf. Guys wanti isin beekuu qabdani an ogeessa fayyaallee miti. Ogeessi fayyaas immoo mucaan kun kan eenyuu ta'uu isaa kan inni beekuu danda'u hubannoo isaa hin qabu garuu erga inni dhalatee booddee DNAn qoratamee natti fakkaata. Guys garuu yoo dhimmi akkasii isin mudate maal gootu adaraa keessan? Nama lamaan isaaniiyyuu baay'een jaalladha. Dhiisuuni hin danda'u. Dhabuu hin barbaadu. Tokkoo isaaniis filachuu hin barbaadu. Lamaan isaaniiyyuu quality ittiin na bitan baay'ee qabu. Baay'ee waanin isaanirraa jaalladhu nan qaba jetti jechuudha. Yoo dhimmi akkasii isin mudate maal gootu? Comment irratti yaada keessan barreessaafi. Yaadni keessan irraa jireenya obboleettii keenya gara fuulduraatiif baay'ee murteessaadha. Wanti akka kanaa kun akkamitti ijoollee keenya keessa galaa jira kan jedhus gaaffii guddaa kan ka'uu qabudha. Ijoolleen keenya akkamitti jechuun fakkeeffamee ni danda'ama. Dubarri tokko dhiira tokkoof yoo hin taane dubarri tokko dhiira lamaaf ta'uu hin dandeessu. Baay'ee isinitti jabaata dhugaa Rabbi. Ituma wanta tariinu ituma amantiin illee isiniif eeyyame baay'ee isinitti jabaata. Akkamitti ta'uu danda'a? Ilmoon kan eenyuti jettee akka kanaatti cinqamta atiyyuu. Abbaa isaallee itti hin beektu. Bor ilmoon kee gizeeti deessee siif guddatu eenyunni jettee abbaa isaatti himta. Baay'ee rakkisaadha. Ijoolleen tokko tokko immoo amanaman, ijoolleen tokko tokko immoo baay'ee baay'ee kan abbaa manaa yookiin jaalallee jaraatiif lubbuu ofii kennan baay'eetu jiru. Dhageessa maaltu jira? Maaltu jira roba dalaga irraa na ari'e. Ee bade. Dalaga irraa na ari'anii gara deemu wallaalee maallaqa hin qabu akkana dhukkeen irraa ka'u jirti kunoo. Mee wallahi jedhi. Hin shawdaa. An waan akkanaatiin hin taphadhu ani. Eessa jirta ree yoom? Amma kunoo ijoollee wayii biratti godheetiniin achi ijoollee wayii bira bulu bira ciisaa jiran jettan. Ijoollee shamaraa wanta dhiiraa isaa? Shamarri eessa jirti boo rabbi sodaadhuti fayyaa qabda. Laa ijoolleen bara daliitiin jirti miree takka takka. Shamarran dhalaa moo? Ta dhiiraati ta dhiiraa bira jirta kaa miti walumaa galatti. Ee ta dhiiraa bira jira. Eessa jirta Riyaadi moo jirta? Riyaadi wanni jira go'eeyya. Hasaa jechaa dhageette. Go'ee hin dhageenye hangatu. Amma kam taata ree shekkoo si gaan? Wanta wallaalee bara mata wallaalee akkanatti wanni jechuu jira kunoo. Maallaqallee kunoo ba'arra guyyaan 8 maallaqallee harkaan qabu kaa guyyaa 8tu na dhoggatani. Ka duraa sii kennee moo? Ka duraa baatii duraa biyya dabarsen jettu fudhe. Akkanan beeku ani. Inni amma achii qayyarattu kun taata ree? Bara amma garuma deemuu wallaalee taa'u ijoollee takkatti goree taa'u jira. Maallaqa harkaan qabu badu ka keessa olii keessa socho'anii miti. Hayyee. Waan akkanaatiin jettu wanta wallaalee baqqaa namoo itti dabaladhus dhabee. Iyyuu akkaan ani hin beeku kan ijoollee bara jirtu takka takkootti shamarranii taate malee ta'e dhiira tikkiitiin hin beeku. Maal beeka wanta wallaalee bara. Ummi isaa hin sodumii wallaahi jedhe. Leessa waan akkanaatiin Wallaahi si amanu. waan akkanaatiin nama soboran. Daa'ima amma akkam taate reeshiin? Waan bara akka ta'u dhabee iyyuu anuma akkuma ta'u dhabee. Beebi si barbaachisaa ree? Osoo argamtee moo barbaachise? Eerra si ergine ree mudu si ergine. Yoo mushawwara argadhee mushawwaruma irratti na ergan malee isaa wanni godhare. Yaa Rabbi yaa mushawara akkaantu erga irratti si erga ammoo si akkam godhan. Ee akkaawwantii isaati irratti na ergan maa waan ni jedhaare. Akkaawwantii qabaannee wanni hin jennu. Ee mushawara akkaantii gaafa dhugaa si birri mee isa barbaachisa? Yoo gara Riyaadii kaawwanni ol dhufuu ol dhaqu taate akkana birrii 1000 gaafatuun oltoo kophaa kiyya waan ta'eef. Riyaadii seentee achi boodanii hojii seentaa hojii seenta moo? Hojii wayi akkanatti argamti ree taa'ee yoo eeggadhe malee. Wayi miskiina kiyyaa ani rakkadhu wallaahi billaa. Wanta wallaalee bara. Ish birqoomee hawwi gaafa hawwi hawwi gaafa kan hawwi ijoollee baay'ee xabbarraa beekti waan ta'eef kaazanatti booda si ergina. Okay, hayyee taate kaayi. Inni amma hojjetaa jira taree yommuu takka yaaddeen kilaasonni mulu jiru yormaatti lufu. Waa takka waan yaaddoon qabu bara. Hayyee takka jedhu qarabbi chaaraaf yeroo dammoo hawwi nama tokko hin beeku jettee rakkoo qabu nu si erga. Hayyee taate ofii nagaa qabda. Ijoolleen tokko tokko isaa kanaatti jaalallee jaraatiif kan lubbuu jaraa kennan baay'eetu jiru. Haa ta'u malee immoo namni tokko tokko immoo haa ta'u malee immoo dogongorri tokko tokko ijoollee keenya irraa ni mul'ata. Wanti kunis ni sirraa jedhee abdii guddaa sagantaa irraaf qaban kanuma fakkaata. Ooruta salaamataa akkan isiniin hin jenne beek. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtu jarra amantii biro. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu wanta obbolee waan hundatti dhaammadhu. Like subscribe gochuu keessan akka hin irraanfanne.